Bukayo Saka makes. Premier League England tabatumra torbe sodomi torba fan kalesa Aston Villa Liverpool waling tabem tabakte sto league chan harra Manchester City ngara kabalandani malem tamni Tottenham Hotspurs waling tabatu murki wancha barakanatif tabamurte saram lensan Manchester City Pep Guardiola milkayni kenya mallakan kambitami mitiyojran kan Tottenham Hotspurs anji postegoglon yero hunda injfachuf gara direse najrani aptamu tamru He's shown an appetite for scoring against Liverpool. Nicolò Zaniolo, another recent casualty. Tabatorbe sodomi torbafa Premier League England in Eda Villa Park it Liverpool olin kan tabate Aston Villa. Kapte Dorman Champions League club ot Europa argachuf daranit tidiate galmesi sera. Borki wanchatin ala tausa durse kan bekate Liverpool. Dogogora goli egan Aston Villa vi championi na dunya Emiliano Martinez hojjate indabalamun. Goli argate tabni jalqabe daqiqa lamaffarat durse egale. Kapten tabakan arabu Fatan kali tau kambe katanuna emere fi tabaton nisani dai kakula lama farati Yuri Telemans galchi awattu lakofsi senkitatani hireta piccha harkatti debi fatani ture dai kadig dami sada farati garo Cody Gakpo galchi Liverpool dursumatti debi ste idae bokonna bahan bokonna kuma debi ani dai kafurtami sadetta farati tabatan sararaiti sa Jarel Kwanza bayina goli Liverpool sadinga he hoji tabatota Aston Villa hammesus imilkovne Irrade debin carra goli ta umalan uma kan turefi Cece kan tabate Aston Villa Darga gesi ganna digdama jader duran Kapti kali tate tokwa kamil kefatu guma Cera Lamin Colombia kun Daika torbata misagla farat jijira mesene Daika saddetta mishana fafi saddetta misaddetta farat Walitanse goli la magalchun Sena tapicha gedarera Una emren durfama Sena hara katabuti kanjuru Aston Villa Tabalama kanarka kabu totana molin garagar umma kapti kabu shanitti ballise eddo hirmana Champions League arga chuf taakku tokko kofti isa haftetti Tottenham harra Manchester City dilbata mo Sheffield imolle eddo hirmana Champions League arga chuf dilbata Villan Crystal Palace inakkamu amuega Aston Villan tabatorbe tumuratin Crystal Palace injifachu yokan kita yo bahelle charra gara garumma goli saddet isan giddu jiru Tottenham tabota laman kanan chalu banan Champions League rattirmachu mirkane fata Aston Villan baradorgo mikuda sagal torbata mija torbata mi torba Premier League England Sadar Karfa fan kan tumure sena sati Sadar Kaolana yotau Barana sana irra debiuf Una emerefi Tabaton nisani hoji rawatan Onne de garto tasani Gamma chumbulluk sajro Emeren taban boda yada latanin Hoji egal legal mangachu Tabatorbe tumuratin Karo tauk abna Jedaniro Yergan Kloppa mo De garto ta Liverpool Gara Villa Park imalanirra Jalabulti gegesa gudda dilbata Anfield Road Tisani fko paudura Gagesan jalala la Tami Fiture. What a night. Unai Emery's been full of fight. After a disastrous start. Arragalgala saati afuritti. Tottenham Hotspurs. Manchester City tabnitti ke summe summira gara gara andabalame egama. Tababu fata wancha ligi cha gara ittika jelua ke kaedame egamun. Manchester City muate. Hire champion masa of mamurte facciuf. Tottenham ammo. Hirmanna Champions League arga chuf haga guyat umurat Aston Villa olin morka chuf. Yada olin tabatu. De gartoni Tottenham garu. Gare nisani Manchester City moe. Masanu Nisani Kaba London Arsenal Wancha League cha charranji fachu akargatu himfenu jachun Media le hawasa ratti yada sani chalakisi sajro Sky Sports Marsariti sarratti degarto ni Tottenham yada sani akkalata nufilanno kopeserrat Degarto tahirmatan kesa harkishan tamiafur Garen sani Tottenham Manchester City dan ha inji fatamu jachun filataniro Degarto ni Arsenal London jiranamo Talk Sportif yada latanin Tottenham Gare dandeti Manchester Manchester City mouk abuda jechun kila bahat de fatani jibbanu tade sajro lensan Tottenham anji poste koglu de garto ta Kenya akka muamnu hawanu fedi sani hubachu hindandau ankanam beku de garto ta Tottenham tabakamini yu akka irra anu fedanu fi tumsanu da jechun kale sadubataniro Pep Guardiola gama satin yomu achu banne wancha ligi cha hininjifannu kanafu tabni kun murte sada jechun ijibba takka morkatu beksi
seera. Gama biraatiin ammoo milkaa'ina kilabichaa ilaalchisuun yaada laateen milkaa'ina maallaqaan dhufe miti jedheera. Utuu maallaqa qofa baasuun milkaa'ina fida ta'eeti. Manchester Unitediif Cheelsiitu Manchester Siitiif Arsenaal waliin waancaaf morkata ture jechuun qeeqatti dhiyaatuuf deebii laateera. Manchester Siitii mo'amnaan yookiin qixabaanaan Arsenaal waggoota 20 booda waancaa liigichaatti carraatti siqu hiree daqiiqa 90tti galfata. Manchester Siitiif Tottenham marsaa duraa Premier Leagueetiin Itaaditti 3 qixabaa'uun isaanii ni yaadatama. Tottenham dirree isaa irratti taphoota Premier League 4 darban Siitii keessummeesseen injifateera. Taphoota 6 keessaa ammoo Manchester Siitiin gara dirree Tottenham deemee kan mo'ate si'a tokko qofaadha. Kylian Mbappeen taphataa cimaa Frans bara kanaa ta'uudhaan yeroo 5ffaadhaaf walitti aansee badhaasa kana fudhatee jira. Paaris Saan Jeermaan Kylian Mbappee kilabichaa gadhiisuusaan yeroo miiloona 200tti dhiyaatu buufachuu mala jedhameera. Dabalata qabna. Kylian Mbappe, Paris Saan Jeermaan. La frappe c'est de l'instinct, c'est pur. Taphataan umurii 25 Kylian Mbappeen sagantaa kaleessa Paaristiin qophaa'e irrattiin badhaasa taphataa cimaa Frans bara kanaa badhaafameera. Bara 2017 yeroo miiliyoona 100 fi miiliyoona 80 Monaco irraa gara Paaris Saan Jeermaan kan deeme Kylian Mbappeen waggoota 7 darban kilabicha keessa tureen goolii 256 galchuun rikeerdii kilabichaa qabateera. Liigii Frenchiin goolii 16 Monaco'f galche dabalatee walittiin goolii 101 fi 91 galchuun liigichaan tarree taphatu. Tota goolii hedduu galchaniin 7ffaarra jira. Barana taphoota hundaan goolii 44 kan galche Kylian Mbappeen liigii Frenchiin goolii 27 galche. Walii galteensaa waan xumurameef bara kana Paaris Saan Jeermaaniin gargar bahuun gara Real Madrid akka imalu torbee darbee kan ifoomse. Mbappeen ga'umsa bara kana mul'iseen gamtaa taphattoota Faransiin taphataa cimaa barichaa jedhamuun badhaafameera. Meilleur buteur de Ligue 1 pour la sixième fois d'affilée. Vertige. Bien, bien. Kylian Mbappeen hiriyaa kilaba isaa Osman Dembelee, taphataa Brest Pierre-Les Melon, kan Marseille Pierre-Emerick Aubameyang fi taphataa Lille Eden Jegrovaa caaluun badhaasa kana fudhate. Kylian Mbappeen liigichaan taphoota 2 fi tapha waancaa Frans caamsaa 25 Lyon waliin qaban irrattiin Paaris Saan Jeermaaniif erga taphateen booda kilabicha gadhiisa. Badhaasa kaleessaan taphataan dargaggeessa kilabichaa Warren Zaïre-Emery, taphataa dargaggeessa cimaa Gianluigi Donnarummaan ammoo goolii eegaa cimaa jedhamuun filataman. Brest seenaa isaatiin yeroo jalqabaaf hirmaannaa waltajjii Awurooppaa akka argatu kan taasisan Eric Roy leenjisaa cimaa jedhamuun badhaafaman. Oduma Kylian Mbappeen walqabatuun Paaris Saan Jeermaan Kylian Mbappeen kilabicha gadhiisuusaan yeroo miiliyoona 200 kaffaltii maallaqoon nachiif turraa akka argatu ibseera. Paaris Saan Jeermaan taphataa cimaa kilabichaa fi addunyaa dhabuus taphatichaaf maallaqoon nachiiftuu waan hin kaffalleef ni fayyadama jedhame. Miidiyaaleen akka gabaasanittiin kilabichi yeroo miiliyoona 200 maallaqoon nachiiftuu fi kaffaltii waliigalteerraa ni qusata. Barana amanamummaa isaaf yeroo miiliyoona 80 taphatichaaf hin kaffalleef. Mindaa yeroo miiliyoona 72 argachuun taphataa kilabichaa kaffaltii olaanaa argatu 2ffaarra ture. Waliigaltee haaraa waggaa 2 mallatteessuuf yeroo miiliyoona 100 fi miiliyoona 30 argatees ture. Kanaayyoo madaalamu kilabichi Mbappee irraa maallaqa olaanaa qusateera jedhame. Waqtii guyyaa kanaaf qopheeffanne xumurreerra. Iddoo milkii olaa.